መጽሐፈ ፋርፋና ዳዊት ፋሩ ቶኮ ነምን አከበር ሰወራ ጀለውታት እንደደብነ ከራጩ በመሆን ራዴመን እራ ከነንጀነ ወረገ እሰኒ ወጅንስታሬ ከንቴኝ ገመቹ ቀባ ቆደ ከና እሰገመዱ ከነት ሴር ዋቀዮ እትንቶላ እንዋል ከኔ ፊጉያ ዋይ ሴራ ዋቀዮን ያዳ እነከሙ ከሰብሻን ያ አቀርቀራ ዳበሜ የሮ የሮ ሳት ዘከኑ አልሳስ ጉጌ ነርጫኔት ወንትን ህጅት ሁንድኖስ ወልንግጣታፍ ወረጃለውን ነገሩ አከከናምቲ ኢሳን አከበቂ ቅልን ሲፉዴ አደምቲ እጋ ወረጃለውን ፍርድ ይልበትን አበተን ጥበሙንስ ወልገይ ቀጀሎታ ኬሰን አበተን ዋቀዮ ካራ ቀጀሎታ ዱካቡኤ እንቤካ ካራን ጀሎታ ገሩ ገረበድሳት እንጌሳ ፋሩ ለማ ሰምን በየለፋ ማሊፍ ራፈመን ነሞንስ ማሊፍ አከሱማን እትኮራተን ዋቀዮን እሰንዲቤ ሞሲሴንስ ምርሙዳፍ ሞተን ለፈራንከው ወርብየ ሰይረተንስ ወሊዮጅንታኒ ኢማሪያቱ ኢሳን ቆታ ህዳሳኒ ኦፍራን ጻፕስና ፉኞ ኢሳኒስ ኦፍራ እንደርበና እንጀ እንበንቲ ወንሳሚ ገረራታው ittin kolfa goftich isan ittin gaisa kana wodde goftich ari satin isan ittin dubata ekkam satin isan innasisa ittufufis ani moti isakan kotimmo sion tullu ko sakul kullu ratesisa injala ani motich serata waqayyo himo fanjira inni anan ate ilma koti ani harran sidalche ana kadad አንስ ሰበ ሁንዱማ ካንኪ አከጎረቱፍ ለፍትስ ሐማ አንዳራሳት ቀበኛኬ አከተውፍ ሲፍናንከና አቲ ኡሌሲ ቢላቲን እሳንን ጨብስታ አከቆዳ ሱቀይስ እሳንን ሁሬ ሲተጀ ከናፍ እስን ሞቱ ተነነ ቀልቢ ጎረዳ እስን ወርብ የለፋ ሲረተንስ ጎርፋማ ሶዳዳን ዋቀዮ ፎጀጣ ሮሙኒስ ሚላይሳ እንገዳ ከና አጭ እንኒ እንእከመ እስንስ ካራ ከነት ወዱ ከሰን ለከም ሲሳደፌ እንቦባው ወርሰት ኮሉ ገለም አገመደን ፋሩ ሰዲ ያዋቀዮ ዲነንኮ አተምባዬዳ ባየን ከነረት ካንጅሩ ባየን ዋይኮ እንድበቱ እንኒ ዋቀዮ ብራ ገርጋር ሰንቀቡ እንጀሉ አትገሩ ያዋቀዮ ናኖ ኮት ጋቸናና ፍንታታ አቲ ኡልፍነ ኮቲ ማታኮስ ኦልኦልን ቀብዳ አንሰገሌኮ ኦልፉልን ዋቀዮን ዋመጣ እንንሞቱሉ ኢሳ ሰቁልቁሉ ራዴቢያና ፍንከና አንንንጪሳ አንራፋ ዋቀዮዋን ኦል ነቀቡፍ ዴቢኤን እንደመቃ አንወረኩማተማ አና እረት ካአኒ ነመርሰን እንሶዳዱ ከያዋ ቀዮ ነገር ጋር ያጎፍታኮ አትዲነተኮ ሁንዱማ መንጋጋር ኩታ ልካን ወረጀለው ታስ እንጨጨብሲታ ገርጋር ሲዋ ቀዮ ብረጅራ ኤቢኬ ሰበኬ እረሃጅራቱ ፋሩ አፉር ያዋ ቀዮ ሰዱጋናፍ ባፍቱ የሮን ሲዋ መንዶናፍ ዴቢሲ የሮን ምደመከ ሰትረት የትከሰና ባፍቴታ አሰራራን ተገርሲሲ ከለተኮስ አናፍ ደገይ ያጀረና እስነመዮም ትልፍነ ኮሰል ጲፍቱ ሐመዮም ትድብ ይዋይን ባፍነ ጃለቱ ሐመዮም ትሰበፋነ ዶፍቱ ገሩዋ ቀዮ ወረከን እሳታን አዳና ከባፈተ ቤካ ዋቀዮ የሮ አንሰዋ መጥተናፍን ነጋ ዮ አርተን ዮ ጭቡን ወጀቲና የሮ ገብጀተኒ ስለኬሰን እረጀተንቲ ከነገራ ኬሰንቲ ቲያዳ አርሳ ሰቀጀላ ኢሳ ዋቀዮቲ አመነተኒስ ሰት ኢሳ ነሞኒ ባይን እኝቱዋን ጋሪ ንጠገሲሳ እንጀዩ ያ ዋቀዮ አቲፈፉ ለኬቲ ኑረቶል ካሲ
isa warri kaan midhaan isaanii fi daadhii wayinii isaanii baay'ee irraa argatan caalaatti ati gammachuu caalu garaa koof kenniteetta. Yaa Waaqayyoo, akka ani qoofniitti sodaa malee jiraadhu situ godha. Kanaafis ani akkuman ciiseen nagaatti nan rafaa. Faaruu 5. Yaa Waaqayyoo, gurra kee gara dubbii kootti qabi. Isaanii asaasee sitti madhuus yaadatte anaaf fudhadhu. Ani sin kadhadha yaa mootii koo, yaa Waaqayyoo koo, sagalee iyya kootii dhaggeeffadhu. Yaa Waaqayyoo, ganama sagaleen koo si biratti hin dhaga'ama. Ganama ofii koo siif nan qopheessa, gara kees nan ilaala. Ati yaa Waaqayyoo isa jallinnitti toluu miti yoo, hamaanis si bira hin buufatu. Warra of jajanis ija kee dura hin dhaabatanii. Warra wanta waa'ee hin baafne hojjetan hundumaas hin jibbitaa. Warra soba dubbatan lafa irraan balleessita. Waaqayyo warra dhiiga namaa dhangalaasanii fi warra nama wallaalchisan hin ciiggaa. Ani garuu gaarummaa keessa baay'eefan gara mana keetti ol galuun anaaf kennameera. Ulfinaan sodaachuudhaafis gara mana qulqullummaa keetti galagalee kufee siif nan sagada. Yaa Waaqayyoo, sababii warri adeemsa koo caqasan jiraniif ati qajeelummaa keetiin na gaggeessi. Karaa kees fuula koo duratti anaaf qajeelchi. Afaan warra akkasii keessaa dubbiin dhaabataan hin ba'u. Keessa marrummaan isaanii badiisatu jira. Afaan isaaniitiin gara awwaalaba namaatti nama geessu. Arraba dhadhaa dibatanii hin dubbatu. Egaa isaan sirratti ka'aniiru. Yaa Waaqayyoo, yakkitoota ta'uu isaanii beeksisi. Isaan haa kufanii, mareen isaaniis lafatti haa kufu. Baay'ina irra daddarbaa isaaniitiifis bakkeetti isaan gati. Warri kooluu sitti galan hundinuu garuu haa gammadanii. Bara baraanis haa ililchanii. Ati warra maqaa kee jaallatan waan eegduuf isaan sitti haa gammadanii. Yaa Waaqayyoo, ati nama qajeelaan eebbiftaa. Tolli kees karaa hundumaa gaachanaa hin ta'aafi. Faaruu 6. Yaa Waaqayyoo, aarii keetiin ana nifatiin. Dheekkamsa keetiinis ana nadabiin. Anaaf gameera, ati anaaf ooyyaa Waaqayyoo. Namummaan koo guutummaatti roqumeera. Ati na fayyisi yaa Waaqayyoo. Lubbuun koos immoo baay'ee raafameera. Ati garuu yaa Waaqayyoo, hamma yoomiitti turta? Yaa Waaqayyoo, deebi'i. Jireenya koos anaaf oolchi. Gaarummaa keef jedhiitii na gargaari. Erga du'ee namni si yaadatu hin jiru. Iddoo lafa jalaa keessaa immoo eenyutu si galateeffata? Ani aaduu kootiin dadhabeera. Halkanuma dhuftu bo'oo kootiin siree koo nan tortorsa. Iddoo ciisicha koo irras imimmaan nan lolaasa. Iji koo gaddarraa kan ka'e arguu dhabe. Sababii warri na cunqursan hundinuu na gaddisiisaniifis dadhabaa in adeema. Waaqayyo sagalee boo'icha koo dhaga'eeroo. Isin warri hamaa hojjettan hundinuu anarra fagaadhaa. Waaqayyo waammata koo dhaga'eera. Waaqayyo kadhata koo hin fudhata. Diinonni koo hundinuu iyyeen laasifamu. Sodaadhaanis baay'ee irraafamu. Isaan ofirraan galagalu. Achumaanis iyyeen laasifamu. Faaruu 7. Yaa Waaqayyo gooftaa koo, ani sitti kooluu nan galana gargaari. Warra na yaadatan hundumaa jalaa na baasi. Lafa inni oolchu na biran jirretti isaan akka leencaa na cuffatanii hin kukkutatiini. Yaa Waaqayyo gooftaa koo, ani wanta akkasii hojjedheera yoon ta'e, hojii harka koo keessas yakkee yoo jiraate. Nama nagaatti anaa wajjin jiraatu hamaa godhee nama na cunqurses sababii malee saameera yoon ta'e, diinni koo aree ana haa qaqqabu. Jireenya koo
dhidhiitee lafatti haa dabalu. Ulfina koos awwaara keessa haa buusu. Aarii keetiin ka'ii yaa Waaqayyo cunqursituu koo, warra aaranii boba'an kanarratti ka'ii. Ati firdiin akka kennamu abboomteetta. Anaaf dammaqi yaa Waaqayyo. Sabni hundinuu naannoo keetti walitti haa qabamanii. Ati immoo teessoo kee isaan gararraatti ol kaasii dhaabbadhu. Waaqayyo saba hundumaa firdiin kenna. Akka qajeelummaa kootti fi akka balleessaa malee argamuu kootti dhugaa koo anaaf baasi yaa Waaqayyo. Hamminni warra jalina hojjetanii haa ga'u. Nama qajeelaa garuu jabeessi dhaabi. Garaa namaa fi yaada namaa kan qortu ati Waaqayyo qajeelaadha. Waaqayyo warra yaadni isaanii qajeelee ni oolcha. Gaachanni koos isuma biraa anaaf dhufa. Waaqayyo abbaa firdii isa qajeelaadha. Guyyaa hundumaas dheekkamsa isaa in mul'isa. Namni yaada garaa isaa yoo geeddarachuudhaa baate Waaqayyo billaa isaa in qarata. Iddaa isaas dabsee jabeessee ol in fudhata. Inni mi'a ajjeesu kana ol ittiin fudhata. Xiyya boba'aa adeemus ittiin qopheeffata. Kunoo namni jallaan hamaa garaa isaatti in yaada. Jallina kanas in ciniinsifata. Wallaalchisas bakkeetti in baasa. Inni boolla gad fageessee warra kaaniif in qota. Ofuma isaatii immoo isa keessan bu'a. Hamaan inni gochuuf yaade mataa isaatti garan gala. Wanti inni humnaan namarratti hojjetes gubbee isaarratti in bu'a. Ani qajeelummaa isaatiif jedhee Waaqayyoof galata nan galcha. Maqaa Waaqayyoo abbaas faarfannaadhaan nan jajadha. Faaruu 8. Yaa Waaqayyoo gooftaa keenya, maqaan kee guutumaa biyya lafaatti guddaa caaluu akkamiiti? Guddina kee bantiiwwan Waaqaa irratti diriirsiteetta. Warra si irratti kaan deebisuudhaaf diinaa fi isa ijaa baafatu gab gochuudhaafis afaan mucoolii fi daa'imootaatiin ati humna dhaabbatteetta. Ani gara wantiiwwan samii keetii warra harka keetiin hojjetamanii gara ji'aa fi hojjoota warra ati dhaabdee yeroon ilaalu. Ati akka isa yaadattuuf namni maali? Ati akka isaaf dhimmituufis ilmi namaa maali? Jedhee nan gaafadha. Yaa Waaqayyo, kana keessaa immoo xinnoodhuma ofii keetii gad isa gootee gonfoo guddinaa fi ulfinaa mataa isaa irraan keesse. Hojii harka keetii hundumaa irratti isa moosifte. Wanta hundumaas miillota isaa jala galchite. Bushaayee fi saawwan hundumaa, bineensota caakkaas akkasuma, simbirroota qilleensa keessa balali'an, qurxummiiwwan galaana keessaas, waanuma galaana keessa daandii baafatee deddeebi'us. Yaa Waaqayyo gooftaa keenya, maqaan kee guutummaa biyya lafaatti guddaa caalu attamiiti? Faaruu 9. Garaa koo guutuudhaan sin galateeffadha yaa Waaqayyo. Gocha dinqisiisaa ati goote hundumaas nan hima. Ani sitti nan gammada, nan burraaqas. Maqaa kees faarfannaadhaan nan jajadha yaa Abbaa. Kunis diinonni koo gara booddee isaanii waan deebi'aniif, kufaniis fuula kee duraa waan balleeffamaniif. Ati dubbii koo ilaaltee anaaf faraddeetta. Abbaa firdii isa qajeelaa waan taateef barcuma firdii irra teesseetta. Ati saba lafa irraa hundumaa ifattee, warra jallootas balleessitee, maqaan isaaniis yeroo hundumaa baruma baraan akka hin yaadatamne goote. Diinonni bara baraan caccabanii dhumaniiru. Ati mandaroota isaanii iddoodhaa balleessiteetta. Seenaan isaaniis badeera. Waaqayyo immoo bara baraan teessoo isaa irra jira. Barcuma firdii isaas jabeessee dhaabbateera. Inni biyya lafaa qajeelummaadhaan in seerrata. Saba hundumaafis firdii qajeelaa in kenna. Waaqayyo warra gad qabamaniif da'oo ol jedhaadha. Isaan yeroo rakkinaatti da'oo isaan godhatu. Yaa Waaqayyo, warri maqaa kee beekan kooluu sitti hin galu. Ati warra si barbaadan hin ganneyoo.
Waaqayyoon isa Tsiyoon irra teessoo isaa dhaabbate faarfannaadhaan jajadha. Hojii isaa hundumaa saba lafa irraatti labsa. Inni dhiiga dhangala'eef gumaa baasu, warra gadadamoo inni yaadata, waawwannaa isaaniis hin irraanfatu. Yaa Waaqayyoo naaf ho'i, gadadamoo koo isa warra na jibban biraa anatti dhufe ilaali. Afaan boollaa irra yoon ga'eyyuu ati ol na deebisi. Yommus ani waanan ittiin si jajadhu hundumaa karra Tsiyoon keessatti nan hima. Na gargaaruu keetiifis walga'ii ijoollee ishee duratti guddaa nan gammada. Sabni lafa irraa boolla ofii isaaniitii qotanitti gadi liqeeffamanii, kiyyoodhuma dhoksaniinis miilli isaaniin qabame. Waaqayyo firdii kennuu isaatiin of beeksise. Namni jallaan waan harka isaatiin hojjeteen in korokkodame. Warri jalloonni gara iddoo lafa jalaatti gad haa bu'anii, lafa irraa warri Waaqayyoon irraanfatamanis akkasuma gad haa lixanii. Warri wanta barbaachisaa dhaban irraanfatamanii hin hafanii. Abdiin warra gadadamoos bara baraan hin badu. Yaa Waaqayyoo, humni namaa harka akka hin fudhannetti ati ka'ii. Sabni lafa irraa si duratti firdii akka fudhatan godhi. Yaa Waaqayyoo, sabni lafa irraa namootuma foon uffatan duwwaa ta'uu isaanii akka beekaniif ati barbaadamuu isaaniitti fidi. Faaruu 10. Yaa Waaqayyoo, ati maaliif achi fagaattee dhaabbatta? Yeroo rakkinaattis maaliif of dhoksita? Warri jalloonni of bokoksanii warra rakkatoo sardanii in ari'u. Isaan yaada namatti qopheessanii fidaniin ofii isaaniitii haa qabamanii. Namni jallaan kajeellaa garaa isaatiin of hin jaja. Inni bu'aa argachuuf in saamayyuudha. In abaara. Waaqayyoonis in tuffata. Namni jallaan of koorsuu isaatiin yaada isaa guutuudhaan Waaqayyoo nama yadabu, Waaqayyoo hin jiru hin jedha. Karaan isaa yeroo hundumaatti wal hin qixxaataafi. Firdiin kee isa irraa ol fagoodha. Warra isaan mormanitti immoo tuffiidhaan ittiin gammada. Inni garaa isaatti ani matuma hin mittiqu, dhaloota hundumaa keessattis wanti hamaan anan argatu jedhee in yaada. Dubbii afaan isaa keessaa ba'u keessa abaarsaa wallaalchisa gad nama qabuutu guute. Arraba isaa jala jal'inaa fi hamminatu jira. Gandeen keessa riphee in taa'a. Iddoo dhokannaatti immoo warra yakka hin qabne in ajjeesa. Ija isaatiinis warra rakkatanii of gargaaruu dadhaban in gaada. Inni akka leenca caakkaa gobbuu keessaati. Dhokatee in eeggata. Inni nama rakkata qabaa isaa keessa galchuudhaaf in eeggata. Kiyyoo isaatiin harkisees isa rakkataa sana in qabata. Inni rakkatee of gargaaruu dadhabe sunis caccabee walitti hin gala. Humna harka isaa qabe sanaanis in kuffifama. Yommus namni jallaan sun garaa isaa keessatti Waaqayyo isa irraanfateera, fuula isaas isa duraa dhokseera, deebi'ees matuma isan argu jedhee yaada. Ka'ii yaa Waaqayyo, yaa Gooftaa, harka ol fudhadhu. Warra rakkatan hin irraanfatiin. Inni jallaan maaliif Waaqayyoon tuffata? Maaliifis garaa isaatti ati nama hin adabdu siin jedharee? Atoo in argita. Eeyyee, ati rakkinaa fi gadda hin eeyyee ati rakkinaa fi gaddan caqasta. Waan gochuun ta'us ati harka keetti qabatteetta. Inni rakkatee of gargaaruu dadhabes kana sittin kennata. Ati gargaaraa warra abbaan irra hin jirree taateetta.
ati irree isa jallaa fi irree isa hamaa godhuu cabsi. Jallina isaa duukaa bu'ii adabi. Deebi'ees akka inni hin argamne godhi. Waaqayyo yeroo hundumaa baruma baraanis mootiidha. Sabni warri kan isaa hin ta'in biyya isaa irraan badu. Yaa Waaqayyo, ati himata warra gadadamoo hin dhageessa. Garaa isaanii hin jajjabeessita, gurra kees gara isaaniitti hin qabda. Kanaanis warri abbaan irra hin jirree fi warri gad qabaman qabaa qajeelaa akka argatan namni lafa kanaa deebi'ee qirqirama akka hin fidne in goota. Faaruu 11. Ana Waaqayyotti kooluu galeera. Isin attamitti akka allaatti tulluu keetti ol baqadhu anaan jechuu dandeessure. Kunoo warri jalloonni dukkana keessa warra gara qajeeltotaatti gadhiisuudhaaf iddaa dabsataniiru. Xiyya isaaniis ribuutti kaa'ataniiru. Wanti gaarii ta'ee namaaf hojjetu hundinuu hundeen isaa yoo diigame namni qajeelaan maal gochuu danda'a ree? Waaqayyo mana qulqullummaa isaa keessa jira. Waaqayyo teessoo isaa samii irraa qaba. Ija isaatiin ilmaan namaa hin argaa. Agartuun isaas namoota qoree in ilaala. Waaqayyo nama qajeelaa, nama jallaas in qora. Isa humnaan nama irratti ka'uu jaallatus garaa guutuudhaan in jibba. Inni barbadaa ibiddaa dhagaa boba'uus jalloota irratti in roobsa. Qoodi isaaniis qilleensa gubaa finiinaadha. Waaqayyo qajeelaadha. Inni hojii qajeelaa in jaallata. Warri waan qajeelaa hojjetan fuula isaa arguuf jiru. Faaruu 12. Yaa Waaqayyoo, namni siif of kenne hin jiru. Ati nu gargaari. Warri amanamoon ilmaan namootaa gidduu dhaabataniiru. Namoonni adduma addaan walii isaaniitti soban dubbatu. Afaaniin namatti kuuluudhaaf garaa wallaallammiidhaan hin dubbatu. Hidhii sobaan namatti kuuluu hundumaa arraba jajuu gurguddaa dubbatus gooftichi haa kukkutu. Namoonni nuyi arraba keenyaan humna hin godhanna, hidhiin keenya nutti jira, eenyutu nu irratti gooftaa ta'a ree hin jedhu. Waaqayyo gooftaan immoo warri jara gadadamoo irratti humnaan ka'an waan jiraniif, warri wanta barbaachaa dhabanis waan aadaniif amma ani ka'uufan jedha. Gargaarsa isaan hawwanis akka argatan nan godhaaf in jedha. Dubbiin Waaqayyoo dubbii qullaa'aadha. Inni akkamiti iddoo ibiddaatti si'a torba baqfamee qullaa'eedha. Yaa Waaqayyoo, ati nu irraa in golgita. Dhaloota kanattis yeroo hundumaa nu eegda. Amalli gadheen ilmaan namootaa gidduutti akkuma ol ka'aa adeemu, warri jalloonni gara hundumaan caqasaa yoo marsan iyyuu ati nu eegda. Faaruu 13. Hamma yoomiitti raawwattee na irraanfatta? Yaa Waaqayyoo, hamma yoomiitti fuula kee na duraa dhoksita? Hamma yoomiitti lubbuun koo yaadaan dhiphatti? Hamma yoomiitti garaan koo guyyaa guutuu gadda? Hamma yoomiitti diinonni koo ana irra aanu? Yaa Waaqayyo, gooftaa koo na ilaali, anaaf deebisisi. Hirriba du'aa akka hin rafnetti ija koon anaaf ibsi. Diinni koo isa mo'eera hin jedhiini. Amajaajiin koos bitintiruu kootti sonaan hin gammadiini. Ani garuu gaarummaa kee amanadheera. Na oolchuu keettis garaa koo guutuudhaan nan gammada. Wanta gaarii inni naaf godheef ani Waaqayyoon nan faarfadha. Faaruu 14. Gowwoonni garaa isaaniitti Waaqayyo hin jiru hin jedhu. Isaan amalli isaanii mancaa'aadha. Wanta ciiggaasisaa hin hojjetu. Namni waan gaarii godhu tokko illee hin jiru. Ogeessonni Waaqayyoon barbaadan yoo jiraatan arguudhaaf Waaqayyo bantii samii keessaa ilmaan namootaa gadi ni ilaala. Hundinuu karaa irraa goraniiru.
hundinuus wal ga'anii manca'aniiru. Namni gaarii godhu tokkollee hin jiru, lakkii tokkoyyuu hin jiru. Warri hamaa hojjetan hundinuu homaa hin hubataniire. Warri akkuma buddeena nyaatan saba koo nyaatanis Waaqayyoon hin waammataniire. Kunoo isaan sun naasuu guddaatti hin kufu. Waaqayyo dhaloota qajeelaa wajjin jira. Isin akeeka nama gadadamaa isa harkaa hin gattu. Inni garuu Waaqayyootti kooluu galeera. Xiyoon keessaa Israa'eliif fureen utuma ba'ee, yeroo Waaqayyo saba isaatiif adda kennuuf Yaaqoob hin burraaqa, Israa'elis hin gammada. Faaruu 15. Yaa Waaqayyoo, godoo kee keessa eenyutu buufata ree? Tulluu kee isa qulqullaa'aa irras eenyutu jiraata ree? Nama balleessaa malee jiraatu, nama wanta qajeelaa hojjetu, nama garaa isaatiin dhugaa dubbatu, nama arraba qaratee asiif achi hin lamne, nama irratti hamaa hin hojjenne, nama ollaa isaa hin ceephaane, namni Waaqayyoon gate gatamee ija isaatti tuffatamaa ta'ee kan ilaalamu, warra Waaqayyoon sodaataniif immoo ulfina kan kennu, wanti inni wareege kan isa miidhu yoo ta'e iyyuu wareega isaa utuu hin geeddarin kan raawwatu, horii isaa hiiqiitti kan hin kennine, nama yakka hin qabne irratti gabbarsuu kan fudhanne, kana hundumaatti namni of eeggachaa hojjetu yoomiyyuu hin socho'u. Faaruu 16. Yaa Waaqayyoo, ani kooluu sitti galeera, ati na eegi. Ani Waaqayyoon, ati gooftaa kootii, ati anaaf wanta gaarii hundumaadha nan jedha. Warri isaaf qulqullaa'anii biyyicha keessa jiran ulfina qaboota. Isaan anaaf guutummaa gammachuu kootiiti. Warri Waaqayyoon dhiisanii kan biraa fudhatan miidhama ofirratti hin baayisu. Dhibaayyuu dhiiga isaaniif dhiyaatu ani hin dhibaafadhu. Afaan kootiinis maqaa isaanii hin dhawu. Yaa Waaqayyoo, ati qooda koo isa anaaf kennameedha. Ati xoofoo anaaf hiixatameedha. Ga'aan koos harkaa hin dhufa. Funyoon safaraa iddoo gammachiisaa irraa anaaf bu'ee, eeyyee ani dhaala guddaa namatti toludha. Waaqayyoon isa gorsa anaaf kennee nan jajadha. Halkanis immoo yaanni garaa koo isa kana na yaadachiisa. Waaqayyo yeroo hundumaa fuula koo dura anaaf jira. Inni mirga koo waan jiruufis ani hin shishu. Kanaafis garaan koo hin gammada. Lubbuun koo inni ulfina qabeessi hin ililcha. Namummaan koos immoo sodaa malee hin jiraata. Ati iddoo lafa jalaatti ana laattu. Isa siif of kennes ijaan iyyuu qilee akka argu hin gootu. Ati karaa jireenyatti nama geessu na barsiifta. Guutummaan gammachuu fuula kee dura. Wanti namatti tollus immoo bara hundumaattuu mirga kee jira. Faaruu 17. Yaa Waaqayyoo, dubbii qajeelaa kana dhaga'i. Iyya koo anaaf dhaggeeffadhu. Gurra kee gara kadhata kootti, gara isa sobaan hin dubbataminiitti qabi. Iji kee wanta qajeelaa in arga. Kanaaf mirgi argachuun anaaf ta'us biraa anaaf haa dhufu. Garaa koo keessa qortee halkanis dhuftee yoo na ilaalte, keessa koos garagalchitee yoo fonqolchite, hamaa yaaduu koo hin argitu. Dubbii afaan kootii keessaas irra daddarbaan hin argamu. Dubbii afaan kee keessaa ba'uun gaggeeffamee wanta namoonni hojjetan irraa karaa isaan humnaan nama irratti ka'an irraas of eeggadheera. Ejjennaan faana kootii karaa kee irratti jabaateera. Miilli koos hin bittintiru. Ani sin waammadha. Ati immoo ana jalaa in owwaatta. Yaa Waaqayyo, gurra kee gara kootti qabi. Dubbii koos dhaggeeffadhu.
gaarummaan kee dinqisiisaa akka ta'e mul'isi. Ati warra gara mirga keetti baqatan namoota isaan irratti ka'an jalaa hin oolchita. Akka agartuu ija keetiitti na eegi, gaaddisa bobaa keetiinis na golboobi. Jalloota humnaan anatti bu'an, diinota koo warra gojoma'anii anatti dacha'anis ati ana irraa dhowwi. Dhageettiin garaa isaanii hadoodeera, afaaniin asii ol in hasaasu. Isaan faana dha'anii amma nu marsaniiru, lafaan nu dha'uudhaafis ija isaanii nu irra kaa'ataniiru. Isaan akka leenca waa kukkutachuu qajeelee qajeeleeti, akka ilmoo leencaa isa riphee taa'uuti. Yaa Waaqayyo, ka'iitii nama jallaadhaan mormuudhaaf dura dhaabbadhu. Inni gugguufee harka isaa akka kennus godhi. Billaa keetiin isa harkaa ana baasi. Harka keetiinis yaa Waaqayyo, namoota harkaa, namoota warra qoodi jireenya isaanii wanta biyya lafaa kanaa duwwaa ta'e harkaa ana baasi. Ati wanta keesseen garaa warra akkasiin guuttaa. Ijoolleen isaanii haa quufanii, isaanis wanta isaan irraa hafu ijoollee isaaniitiif haa hambisanii. Ani garuu qajeelummaadhaan fuula kee ilaaluufan jira, dammaqees bifa kee arguu kootti nan quufa. Faaruu 18. Yaa Waaqayyo, aangoo koo, ani sonaan sin jaalladha. Waaqayyo, kattaa koo, masaraa koo, oolchaa kootisi. Waaqayyo koo da'oo dhagaa isa ani koolu itti galuudha. Gaachana koo isa akka gaanfaa, fayyina koo faccisuu, iddoo dhokannaa koo isa ol jedhaadhasi. Waaqayyoon isa jajamaa nan waammadha, inni immoo harka diinota koo na oolcha. Hidhaan du'aa na marsan, dha'aan bishaan badiisaas na naasise. Hidhaan qilee na xaxan, furgaasaan du'aas na qabate. Rakkina koo keessatti Waaqayyo nan waammadhe, gargaarsaaf Waaqayyo koottan iyyadhe. Inni immoo mana qulqullummaa isaa keessaa sagalee koo dhaga'e. Isa duratti gargaarsaaf iyyuun koos gurra isaa bira anaaf ga'e. Yommus lafti rom'itee tochoote, sababii aariin isaa boba'eefis hundeen tulluutaas immoo hurgofamanii raafamanii. Funyaan isaa keessaa aarriin yaa'e, afaan isaa keessaas ibiddi xab godhuu in ba'e. Barbadaan giimiin isa biraa in boba'e. Inni bantiiwwan samii gugguufsisee gad bu'e. Duumessi gurraachi dukkanaa'aan miillan isaa jala ture. Inni kiruub irra taa'ee in balali'e. Baalleewwan qilleensaatiinis shuf jedhee dhufe. Naannaa isaa dukkanni akka golgu godhe. Duumessi dukkanaa'aa bishaan keessa guutes godoo isaa in godhate. Calaqqisa fuula isaa dura jiru keessaa immoo dhagoonni cabbii fi barbadaan ibidda tarsaasanii duumessicha keessaa in ba'anii. Waaqayyo bantiiwwan samii keessaa qaqawwaysa'ee, abbaa inni hundumaa gararraa jirus sagalee isaa in dhageessise. Inni xiyya isaa gadhiisee diinota bittimse. Balaqqeessa bakakkaatiinis gara itti goran isaan in wallaalchise. Dheekkamsa keetiin yaa Waaqayyo, rukkutaa aara funyaan kee keessaa ba'eetiinis maniin bishaanotaa in mul'atan. Hundeewwan biyya lafaas qullaatti in baafaman. Inni ol gararraadhaa gad hiixatee na qabe. Bishaan gurguddaa keessaa harkisee na baase. Inni harka diina koo isa jabaa, akkasumas harka warra na jibbanii humnas na caalanii na oolche. Yeroo rakkinni ana irra ga'etti isaan ana irratti lafa dha'anii. Waaqayyo garuu irkoo koo ture. Inni gara iddoo bal'aatti na baase. Waan anatti gammadeef na oolche. Waaqayyo akka qajeelummaa kootti kana anaaf godhe, akka qulqullina harka koottis dugda naaf deebise.
ani karaa waaqayyoo duukaa bu'eera, jal'inaanis waaqayyoo kootti gargar hin baane. Wanti isa duratti qajeelaa ta'an hundinuu fuula koo dura turan, seerrata isaa hundumaas ofirraa hin bunne. Ani balleessaa maleen isa wajjin ture, yakka hojjechuuttis of nan eeggadhe. Waaqayyo immoo akka ani qajeelaa ta'ee mul'adhetti, akka harki koo ija isaa duratti qulqulluu ta'ee argamettis dugda anaaf hin deebise. Nama gaarummaa argisiisutti atis gaarummaa hin agarsiifta. Nama hin balleessinetti atis ittiin balleessitu. Isa of qulleessutti ati ofii keetii qulqullaa'aa ta'uu kee hin mul'ista. Nama micciiramaa immoo akka micciiramummaa isaatti qabuu kee itti hin mul'ifta. Ati saba gadi qabamaa hin oolchita. Warra mataa irra keessa qabatanii adeeman immoo lafa hin ilaalchifta. Yaa Waaqayyoo, ibsaan koo haleelee akka ifuu hin goota. Yaa Waaqayyoo, gooftaa koo dukkana koo hin ibsita. Eeyyee, ani siin kutata loltuu diinaatti nan bu'a. Waaqayyoo kootiin geelaa irra iyyuu nan utaala. Waaqayyo kun karaan isaa mudaan qabu, dubbiin isaa dhugaa ta'uu isaa amansiiseera. Waaqayyo warra isatti kooluu galan hundumaaf gaachana. Goofticha malee Waaqayyo eenyu ree? Waaqayyo keenya malees kattaa jabaan eenyu ree? Waaqayyo kun isa mudhii koo humnaan hidhachiisee, isa karaan koo mudaa akka hin qabaanne godhedha. Miila koo ariifataa akka miila biichee anaaf godhe, kaarra gubaas ana dhaabbachiise. Irreen koo iddaa sibiilaa diimaa akka dabsutti inni harka koo lolan barsiise. Gargaarsa kee gaachana gootee anaaf laatte. Harki kee mirgaas ana in hirkise. Anatti gad dhiyaachuun kees na guddise. Tarkaanfii miila kootiif na jalatti iddoo bal'aa anaaf laatte. Gulubiin koos ana jala gara hin galle. Ani diinota koo ari'ee isaan nan qaqqabe. Hamma isaan dhumanittis ani gara booddeetti hin deebine. Akka isaan deebi'anii hin kaanetti immoo ani rukkutee isaan nan caccabse. Isaanis miila koo jalatti hin kufani. Ati lola sanaaf mudhii koo humnaan hidhachiifteetta. Warri ana irratti ka'anis na jalatti akka gombifaman hin goote. Ati diinonni koo dugda duuba deebi'anii akka na baqatan goote. Ani immoo warra na jibban nan balleesse. Isaan gargaarsaaf iyyan, garuu tokko illee kan isaan gargaaru hin turre. Gara Waaqayyootti iyyan, inni garuu isaaniif hin deebifne. Akka awwaara qilleensi fudhatuutti ani caccabsee isaan nan bulleessa. Akka dhoqqees karaa keessatti isaan nan dhooba. Ati saba wal loluu keessaa na baaftee saba warra kaaniif mataa akkan ta'u gooteetta. Namoonni saba ani hin beeknees anaaf hin hojjetani. Waa'ee koo gurrumaan dhaga'uudhaan anaaf abboomamanii. Warri ormaas gugguufaa gara koo hin dhufani. Ijoolleen ormaa hin dadhabani. Roomaas iddoo cufatanii taa'an keessaa ba'anii. Waaqayyo jiraataadha. Kattaan koos jajamaadha. Waaqayyo fayyina kootiis ol ol haa qabamu. Waaqayyo inni ijaa baasu anaaf kenne. Saba lafa irraas harka koo jala galche. Harka diinota kootii keessaa immoo na baase. Eeyyee, ati warra ana irratti ka'an gararraatti ol na qabdeetta. Namoota humna anatti agarsiisan harkaas na butatteetta. Kanaaf yaa Waaqayyo, ani saba hundumaa keessatti sin jajadha. Faarfannaa galataatiinis maqaa kee nan faarfadha. Mootii isa kan isaatiif fayyina guddaa isa kennu, gaarummaa isaa isa ofii isaatii dibetti, Daawitiif sanyii isaatiif bara baraan isa agarsiisu Waaqayyoon faarfachuu kooti.
faaruu 19 bantiiwwan samii ulfina waaqayyoo himaa jiru wanti bantii samii jalaan mul'atus hojii harka isaa in labsa guyyaan guyyaa isatti aanutti kanan dabarsa harkanis halkan isatti aanutti waa'ee kanaan beeksisa isa kanaaf jechi dubbiin isin jiru sagaleen isaanis hin dhaga'amu haa ta'uyyuu malee wanti isaan dabarsan guutummaa biyya lafaatti in ba'e wanti isaan himanis handaara lafaa in ga'e gooftichi achi bantii samii keessatti biiftuudhaaf godoo in dhaabe isheen akka dhirsa misirroo diinqa isaatii ba'uutti in baati akka nama jagnaatti sadeemsa ishee raawwachuutti in gammadde handaara bantii samii isa gara tokkootii baatee naannoftee handaara isaa isa gara kaaniitti illitti ifa ishee isa gubaa duraa kan dhokatus hin jiru seerri waaqayyoo guutuudha lubbuu namatti hin deebisa warri seerri waaqayyoo dhugaa ba'uu amanamaadha inni wallaalota iyyuu beektota hin godha ajaji waaqayyoo qajeelaadha garaa namaa in gammachiisa abboommin waaqayyoo qulqulluudha ija namaa in ibsa waaqayyoon sodaachuun yaada qulqullaa'aadha bara baraan jabaatee in dhaabata akka namni ittiin gaggeeffamuuf wanti waaqayyo kennu dhugaadha guutummaan isaas qajeelaadha inni waaqayyo kennu kun warqee caalaatti warqee baqfamee qullaa'ee baay'ee caalaattis ilaalamuu kan ta'udha damma caalaa nadhii dhaaba dammaa keessaa coccobu caalaas in mi'aawa garbichi kee isaan in gorfama namni isa eeggus bu'aa guddaa qaba wanta utuu hin beekiin irraa kaate eenyutu hubachuu danda'are balleessaa koo isa na duraa dhokkate kana anatti hin ilaalini waan of gadhiisuudhaan hojjetan irraas garbicha kee eegi wanti kun ana irratti hin mo'ini yoo sirrinni ana irratti hin argamu xurii cubbuu guddaa irraas nan oola yaa waaqayyoo kattaa koo fi furii koo wanti ani si duratti afaan kootiin dubbadhu garaa koottis yaadu fudhatamaa anaaf haa ta'u faaruu 20 waaqayyo guyyaa rakkinaatti kadhata keef deebii siif haa kennu waaqayyoonni kan yaaqoob maqaa isaatiin si haa eegu inni mana qulqullummaa isaa keessaa gargaarsa siif haa ergu hirkoos tsiyoonii siif haa kennu inni kennaa kee hundumaa siif haa yaadatu faaraanis gara aarsaa qalma keetii siif haa ilaalu waan garaan kee jaallatu siif haa kennu akeeka kee hundumaas siif haa raawwatu yommus moo'icha ati argatte irratti guddifnee sagalee gammachuu in dhageessifna maqaa waaqayyoo keenyaatiinis faajii keenya ol fuunee in dhaabbanna waaqayyoo himata kee hundumaa siif haa raawwatu amma waaqayyo mootii isa ofii dibee moosiseef moo'icha akka kennu ani beeka inni bantii samii isa qulqulluu kan isaatii keessaa deebiin deebisaa fi hojii aangoo harka isaa mirgaatiin hojjetu sanaanis moo'ichan kennaa fi kaan konkolaataadhaan kaan immoo fardeeniin of jaju nuyi garuu maqaa waaqayyoo gooftaa keenyaan of hin jajna isaan nu dhukanii in kufu nuyi garuu jilba jabaannee ol qajeellees hin dhaabbanna yaa waaqayyoo mootii ati moo'icha kenni guyyaa si waammannuttis ati nuuf deebisi faaruu 21 yaa waaqayyoo mootiin humna ati argisiiftutti hin gammada moo'icha akka inni argatuuf gargaaruu keetiif gammachuu guddaa attamii hin qabaata hawwa garaa isaa isaaf kenniteetta waan inni sitti mates hin dhowwanne ati waan gaariidhaan isa eebbisuuf gara isaa dhufteetta gonfoo warqee qullaa'aa irraa hojjetames mataa isaa irra keesseetta inni jiraachuudhaaf si kadhate
atis jireenya hin laattee fi guyyoota jireenya isaas bara hamma bara baraatti dheeressitee fi moo'icha akka hin argatuuf gargaaruu keetiin ulfinni isaa guddaa ta'e surraa fi simboos isa irra hin keesse inni yeroo hundumaa eebba akka ta'uuf isan dhaabdaa dhageettii gammachuu si duratti argamuudhaan dhufuunis isan gammachiifta. Mootichi Waaqayyoon in amanata. Gaarummaan Abbaas akka hin mittiqne in godha. Harki kee diinota kee hundumaa bira in ga'a. Harki kee mirgaas warra si jibban bira in ga'a. Yeroo ofii kee argisiiftutti gubaa akka iddoo ibiddaa isaaniin goota. Waaqayyo eekkamsa isaatiin isaaniin fixa. Ibiddis xaphi isaaniin godha. Ati dhala isaanii lafa irraa sanyii isaaniis ilmaan namootaa keessaa hin balleessita. Hamaa yoo si irratti koratanis fiixaan baafachuu hin danda'anii. Atoo fuula duraan iddaa kee isaanitti in qabda. Dugda duuba deebi'anii akka baqatanis hin goota. Yaa Waaqayyo, aangoo keetiin ka'i. Nuyi humna kee in faarfanna. Mi'a garaa garaatiinis faarfanna in dhageessifna. Faaruu 22. Waaqayyo koo maaliif na dhiifte? Ana gargaaruutti dubbii aadnaa koottis maaliif fagaatte? Yaa Waaqayyo koo guyyaa gara keetti nan iyyaa, ati garuu anaaf hin deebiftu. Halkanis nan iyyaa, qabbana immoo hin argadhu. Kana keessaa immoo ati qulqulluudha, teessoo kee irra jirta. Galanni Israa'el faarfannaadhaan siif dhiyeessus teessoo kee jala jira. Abboonni keenya si amanatanii, isaan hin amanatanii. Atis isaan hin oolchite, gara keetti iyyanii hin baraaramanii. Si amanatanii hiyyeellaa sifamnesi. Ani garuu raammoodha, namas miti. Namni na arrabsa, sabnis na tuffata. Warri na argan hundinuu anatti hin ga'isu. Isaan arrabaa anatti baasanii, mataa anatti raasanii. Mee inni Waaqayyootti of haagatu, inni immoo mee isaa oolchu, isatti hin gammada'u. Mee haa furu anaan jedhu. Amma gadameessa dhakootii keessaa situ na baase. Harma haadha kootii irratti situ nagaatti na eege. Ani dhalachuu kootii jalqabee sitti of gateera. Erga haati koo na deessessitu Waaqayyo kooti. Kunoo rakkin dhiyaateera, tokko illees kan gargaaru hin jiru. Ati ana irraa hin fagaatiini. Korommiin baay'een na naanna'anii. Korommiin biyya Baashaan, warri jajjaboonis na marsanii. Akka leenca isa waa cuccuffatuuf isa aaduutti isaan afaan isaanii bal'isanii anatti hin banu. Ani akka bishaanii nan dhangala'e, lafeen koo hundinuus wal gadhiise. Onneen koos akka gagaa ana keessatti hin baqe. Qoonqoon koo gogee na awwaara'e, arrabni koos laagaa kootti qabate. Atis biyyoo du'aa keessa na ciibsita. Warri akka saree adamsan ana hin naanna'ani. Gareen warra hamaa godhanis ana hin marsanii. Harka koo fi miila koos uranii hin fullaasanii. Lafeen koo hundinuu lakkaa'amuu hin danda'a. Jarri immoo ana ilaalanii akkasitti na arguutti hin gammadanii. Isaan uffata koo hin hirmaatanii, wayyaa koottis muka hin buufatanii. Ati garuu yaa Waaqayyo koo anatti hin fagaatiini. Yaa aangoo koo ana gargaaruuf ariifadhu. Jireenya koo billaa anaaf oolchi. Lubbuu tokkitti ani qabus qabaa warra akka saroota kana keessaa baasi.
afaan leencaana oolchi akka deebii kadhata koottis gaanfa gafarsaa jalaa na baasi. Ani immoo maqaa kee obboloota kootti nan labsaa, walgayii keessattis hin jajadhaa. Isin warri Waaqayyoon sodaattan isa jajadhaa. Isin sanyiin Yaaqoob isaaf ulfina kennaa, isin sanyiin Israa'el isaaf safuu buufadhaa. Inni nama gad qabamaa hin tuffanne, gad qabamuu isaatiinis maal ibdi hin jenne. Yeroo inni gad qabamaan gara isaatti iyyee hin dhaga'eef malee, inni fuula isaa isa duraa hin dhoksine. Walga'ii guddaa keessatti si jajachuun koo si biraa anaaf hin dhufa. Warra isa sodaatan durattis ani wareega koo ofirraa nan baasa. Warri gadadamoonni nyaatanii hin quufu, warri Waaqayyoon barbaadanis isan jajatu. Baruma baraanis garaan keessan gammadee haa jiraatu. Handaarri lafaa hundinuus in yaadata. Gara Waaqayyootti sin deebi'a, qomuun saba hundumaas fuula isaa duratti in sagada. Mootummaan kan Waaqayyoo waan ta'eef inni saba hundumaa in seerrata. Eeyyee warri quufoon lafa kana irraa hundinuu isaaf hin sagadu. Warri biyyootti gaddeebi'an hundinuu inni jireenyatti of hambisuu hin dandeenyes isa duratti hin gugguufu. Dhaloonni dhufu isaaf hin hojjeta. Namoonni dhaloota dhufutti waa'ee gooftaan himu. Isaanis dhufanii qajeelummaa isaa isa fayyisu. Saba si'achi dhalatutti in labsu. Kanas isatu godhe. Faaruu 23. Waaqayyo tiksee kooti, ani homaa hin dhabu. Inni marga lalisaa keessa akkan boqodhu in godha. Gara laga itti aara galfataniittis in na geessa. Inni lubbuu anatti in deebisa. Maqaa isaatiif jedhee daandii qajeelaa irra na geggeessa. Ani bowwaa dukkanaa'aa sodaachisaa keessa yoon adeemeyyuu hamaan anatti dhufa jedheen sodaadhu. Ati anaa wajjin jirta. Uleen keetii fi dhaabbanni kee anan jabeessu. Utuma warri na cunqursan ilaalanii ati maaddii anaaf hin dhiyeessita. Mataa koos dhadhaa ejersaa hin dibda. Xoofoon koos guutee irraan dhangala'a. Eeyyee bara jireenya koo hundumaatti gaarummaan kee fi arjummaan kee ana duukaa hin bu'u. Guyyoota kana hundumaafis mana Waaqayyoo keessa nan jiraadha. Faaruu 24. Lafichi wanti laficha guute hundinuu kan Waaqayyooti. Biyyi lafaa fi warri isa keessa jiraatanis kan isaati. Inni galaana irraa hundee isaa kaa'eera. Bishaan irras jabeessee dhaabeera. Gara tulluu Waaqayyootti ol ba'uun kan ta'uuf eenyu? Iddoo isaa isa qulqullaa'aa keessas dhaabachuun kan ta'uuf eenyu? Isa harki isaa hin xuraa'in, garaan isaas qullaa'aa ta'ee, isa yaada isaa wanta sobaa duukaa hin kaafne, isa sobaan hin kakanneedhas. Inni Waaqayyo biraa eebba, gooftaa isaa fayyisaa isaa biraas dhugaa in argata. Dhaloonni Waaqayyoon barbaaddatan kun warra akkasiiti. Yaa Waaqayyoo isa kan Yaaqoob, warri fuula kee arguu fedhan isaanuma kana. Mootiin ulfinaa kun eenyunni? Isin yaa mata duree balbala keellootaa ol banamaa. Isin yaa balbaloota durii ol qabamaa. Mootiin ulfinaa kun eenyunni? Waaqayyoo isa jabaa aangoo qabeessa. Waaqayyoo isa duulattis aangoo qabuudha. Mootiin ulfinaa akka ol galutti, isin yaa mata duree balbala keellootaa ol banamaa. Isin yaa balbaloota durii ol qabamaa. Mootiin ulfinaa kun eenyunni? Inni Waaqayyoo gooftaa maccaati.
isa mootiin ulfinaa. Faaruu 25. Yaa Waaqayyoo lubbuun koo ol gara kee yaaddi. Yaa Waaqayyoo koo anis amanadha. Akka ani yeellaasifamne godhi. Diinonni koos ana irratti hin gammadini. Eeyyee warri harka kee eeggatan hin yeellaasifamini. Warri akkasumaan amanamuu isaanii dhiisanii si irraa garagalan garuu hin yeellaasifamu. Yaa Waaqayyoo karaa kee akkan beeku godhi. Daandii kees na barsiisi. Dhugaa keetiin na gaggeessi. Na barsiisisi. Ati Waaqayyoo isa na fayyisu waan taateef ani guyyaa hundumaa sin eeggadha. Yaa Waaqayyoo gara laafina kee fi gaarummaa kee warra durii durii jalqabdee agarsiisaa turte yaadadhu. Yaa Waaqayyoo ati gaarii waan taateef gaarummaa keetiin na yaadadhu malee cubbuu ijoollummaa koo fi irra daddarbaa koo hin yaadatini. Waaqayyoo gaariidha, qajeelaadhas. Kanaafis cubbamootatti karichaa hin agarsiisa. Inni warra gadadamoo wanta qajeelaa ta'een hin gaggeessa. Karaa isaas isaan hin barsiisa. Warra kakuu isaa fi abboommii isaa eegan hundumaas karaan Waaqayyoo hundinuu karaa gaarummaatii fi karaa dhugaati. Yakki koo baay'ateera. Yaa Waaqayyoo maqaa keetiif jedhii yakka koo anaaf dhiisi. Namni Waaqayyoon sodaatu eenyu? Karaa fo'achuun isaaf ta'uu Waaqayyoo isatti hin agarsiisa. Inni gaariitti hin jiraata. Sanyiin isaas lafa hin qabata. Waaqayyoo warra isa sodaatanitti yaada isaa isa dhokataa iyyuu hin beeksisa. Kakuun isaas warra gadi fageessanii hubatan isaan hin godha. Waaqayyoo miila koo kiyyoo keessaa waan baasuuf iji koo yeroo hundumaa gara isaan ilaala. Fuula kee gara kootti deebisi. Araara anatti agarsiisi. Anoo kophaa kooti. Gadadamaadhas. Garaa kootti nan dhiphadha. Ati na furi. Muddama ani keessa jiru keessaas na baasi. Gadadamuu koo rakkachuu koos ilaali. Cubbuu koo hundumaa sanaaf dhiisi. Diinonni koo attam akka baay'atan hammam akka na jibbanis ilaali. Ati jireenya koo eegi. Ana oolchisi. Ani kooluu sitti galeera. Akka ani yeellaasifamne godhi. Ani abdiidhaan waanan si eeggadhuuf balleessaa dhabuunii fi waan qajeelaa hojjechuun hamaa ana irraa haa eeganii. Yaa Waaqayyoo saba Israa'eliin rakkina isaa hundumaatii furi.